Nabateenya an siin jaaladhe laal sirraa illee cin qabu kallattii malee siin jaaladhe siin jaaladhe balloodhallee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota deeggartoota chaayinaala birraa Orootii kan maatii keenya ta'in subscribe share like nu godhadha. Arraan kana mana balloo shoowiin dhufee jira. Balloon nasiiba hin jiru. Alfiyaanis hin jirtu. Ijoollee fi nabaatiin mana jira. Nabaatiin ja'an siin jaaladhee awween asi deemaa ooluuf tanaafi balloon hin jiru tanaafin si gaafadha. Alfiyaanis waan hin jirreef arra carraaqiyya si jaaladheeti kam nan jaalattu jeetiin gaafadha. Meenaa hayyamti moonaan hayyamtu hawwaliin daawwannu taha. Isiin mana jirti ni yaamadha. Akka nama kaballoo fi Alfiyaan eessa kutan jettiin achumaan itti himadha. Waan isiin jettu walumaan laalla. Subscribe share like godhuudhaan siin dagatina isiidhaan ol yaama hordoftoota kiyya nagannaa jiraadha kaameraan dhoofadha dura hordoftoota kiyya kaameraa dhoofadha isiidhaan ol yaama naa hayyamti moo nan hayyamtu yoo isiin irra naa seente asumaaniin balloodhaas biraankii itti fufa balaadatti haa falmaa hordoftoota kiyya kallattiin hordofaan isiniin jaa isiidhaan yaamadhamma. Yaa nabaat mee hootu senti mona sentu voluman allora ya io asin sente bello sempre lavate akami fayada ose kamera foto sinta Nega dalamane makana mali jirto mali bodo kan ni berdi si berbadi bakku mojiti ture amman dofe gila tesa berdo tan ballo faras man gabate gila mal sine gade hani dofe mali wona gama plate ne ya ta da gufan barchise ne alhamdulillah mali ballo fi alfiano ysodan gabba ballo skabiyat esa de jani ndan tiya tamma gabbate ballo ne inda daga je khuta ayya بربوجو اسمتين دي بقول ما سنجر اجايب اقول انتم بتجوا نتي روما ناخذ تيجيتي خير ان شاء الله نباتا ارانتا انا ما نبيتا لا بلا سمين بوته دتشين ددم لا ادتشو ان سو وان دوما سي مودي بلباتين مالي وندو يسن اجا كيسي راجان ارانتا اساني سنجر دران سان ران كافتين نباتين ان سنجر دلا سرايل ليچين كو كلتمان سنجر siin jaaladhe balloodhallee irraa hin qaanfadhe elfas irraa hin qaanfadhe arrabbiin gaa rabbi kophaa sii jiru nafi deewi siin jaaladhe kam irraa ilaalta. Kana jaalachuu daran na jaalachuun duratti anaa tan osoo jaallatti namaatti osoo waan adduma osoo dan baafatin nuti wanti fedhan namatti moo jaallatti namaatti osoo dan baafatin na jaalachuun kee akkanumatti lafaa kaatee moo. Nabaatti kan beektaa si qoradheeti malee akkanatti miti walaa alfiyaa gaafadhe. ولا بلو قافته درو كان بس جالت تنقافن ما قافت أنا جت في الليل نشكتي ما قافت عندي الفئتين لكم التيم برو دام في الإنجيل لكن متي يوم بر في الأخير يوتان أفتح هاري عادي جالسان قبض ولا فريندين قبض نانجت سين أنا في سجالت سانتروت كمان نجالت تمام إنها سان جالسان قبض فريندين قبض لا سانيمتي والنمان سجافت ديفوت بيخو قبض سجالت ديتين قافت ديسان ماو isaanitti himachuunis dhugaadha irraa hin qaanfadhees balloo kana wajjin ture balloo shoo hojii ture alfiyaanis obboleetiiti akka obboleetiitti ilaalan tanaafuu irraa qaanfadheetiin isa malee nabaatti teenya an duraanuu sumaan jaaladhe dhiiroo kamittiin kophatti harkadha jedheetiin ifiraarsu jira rabbiin irraa kophaa si baasee rabbiin kophaa si nafide tanaafiin dhuguma kallattiidhaan sitti himan si jaaladheeti isaan gaafadheetiin akkaatiin qabnees beekee san duraan si jaalachuu ture. Akkaatiin qabnees beekeetiin sittuu himate sidaanii qabdaa takka jaarsa qabdaa naan jaan takka fireetii qabdi naan jaan siimuu gaafadha garuu amma jaartii siin qabdu jaarsan qabdu naan jette fireetii illee qabdu naan jette duraanuu siin jaaladha dhiiroo akkamittiin itti himadhaadhaan illaa moon hin ta'u jiroo arrabbiin isaanuu jiraachifne tanaafis itti himadhe nabaatteen sin dho'isu waan taasisu dho'isu hin qabu. Rakkoon qabu erga na jaalatte kana rabbitti san deemoo erga jaalatte dhugaan leesin jaaladha ati duuba namni kun gaamaan talamii jaartii yoo suma ilmaas jaartii qabu qaama jaalataan ta'e akkam salaaman jaartii wayi ni jiraama. Nabaatteenya
waan irraa si dhoosu ilaala jaalatti faradaan jaaran faradumaan kutti jaala waan irraa si dhoosu qabu an jaartiin hin qaba jaartiin tiyya as turte balluma faana boosse jaartiin tiyyaa fi ilmaan xiyyaraa ilmaan illee hin qaba sin dhooysan biyya galanii jiran biyya galan turan tanaafuu jaartiin hin qaba ilmaanis ni qaba waan irraa si dhoosu hin qabu an maaliif akkuma haqanaa himtuun fedha maaliif amma si faradura Ani osoo jaartii fi ilmaan jiran na jaalachuu maali? egaa jaalalti faayidaa falagoo taate na baatteenya si jaaladheetuun sitti himadheemi si jaaladheetuun sitti himadhee bara guyyuu ammoo gungile uuma keetii yaadaan akkamittiin itti himadhaa rabbiin har'a kophaa sii taa'u na fide tanaafin si baqeessuu hin deemu. Dhugaa rakkoon qabu jaalachuu kan na jaalachuu ta'e hin balleessine garuu osoo jaartii fi ilmaan qabdu sin jaaladha amma sin jaaladha sin jechuun natti ulfaata. Maaliif yoo ta'e amma nama akka xiyyaa takka yoo ta'e jaartiis ilmaa sin qabne yoo ta'e aadiidha. Osoo ma jaartiif ilmaan qabdu akkumatti fayyadee sin jaaladha sin jee namni immoo dhagiyoo maal naan jaa'u ati jedhan. Mee dhageeffannoo baatee dhugaadha waan nama achi kaayi an si jaaladheetiin jira si jaaladheetuun dhiyootan hundaa sitti deebi'aa jira rabbii kophaa si godhe tanaafin sitti himadhee barammoonni si gaafadheef naaf hayyamtamoo naaf hin hayyamtuudha maaliif nabattee waa hunda rabbii tolcha. Dhugaadha waan irraanis hin baane beekadhu siis jaaladheen arraan tana rabbii kophaa na fidee sitti himadhee rabbiinu carraan tolchee kophaa na fideemi kophaa si jiru na fideemi tanaafin sitti himachuu danda'an maaliif si jaaladheetiin jira sirraa hafuu hin danda'u silleen fuudhuu fedha. Hai anuma fuudhu Jaalaltana booda maaltu jira? Naka jambar jaalala gootee jaalala kana waltaa ta'e malee wayiin fuudhaa seeree. Laa hai namni tokko gool jaaladha san booda fuudhumaatti ana bara si jaaladha. Akkasuma sanuu harabbii olii qoodeetu wal fuudha malee namni akka wal jaalatee waliin fuudhu. Wanti kana amma gisee si jaaladhee ta'ee fuudha jettee kana faa jaalalaa siin hayyamne qaata fuudhatti. Eebar wannummaan si jaaladhe san booda siin fuudha. Maaliif wal qoranneeti anis waan is jaaddeef xiqqishoo hojjaaneeti yoo walii taane si fuudhuuf san boodaan karoora kiyya wanni itti qabadheef maalis wannummaan si jaaladheefuu maali akkamas si dhiisuuf si fuudhuuf hin deemaanii. Ani خلاص قالت لنا جابت تلي مسوجات الوان قبضوا اللي وانا ما تكخس جالت سنجو تكا لا سنجالت بتشون لنا ما توفاتا خلاص زادت سلي جالت يو خانم تكبوت الاول فلاتين والفول وديم يفرع والبريت وما خا والقرطه والفول ما لك انا مت والجالت من لفاخي والفول انيس كنانجي مالي اكمتين كي سي فود ادامي هوغون تولي جلي ترباتي كوكنو جاني وليفتاني بودا بلوتي سوغوسا سوداوان جريف نيما Imeti ballo kana ninja lenjan alfias degese akasitti qophaaye aruza si godhe si golfachuu fedha. Tanumaan yaadni xiyya kanumaan nama si taphatee si dhiisuuf deemu. Yaanne isaan naaf akka masjaalatti waan balloon fa'aa wayii qubaa qabanidha. Quban qaban jechuu kaa yoo naafati wal taaneen isaanitti himaami. Isaan waan sanama yoo dhagan anna raanu san faayidaa sanamaat jaalatti wal jaalatti. Duuba kanatti lakkaan si bari feeta siin hin badu'an. Salumaa bar amma waliin baduu san ta'e amma balloon faana yoo dhagee taa'e ati jaarsa namaa bakkeen deemaan naan jaalladha. Balloon yoo nuti walii taane isa gaafanne naa taate jetteen waan isa waan ni godhe qabu beekatu numa hayyama balloon nama hundi beeku. Kanaafuu dura sirraaftatu antanas ta'an dura sirraaftadheetiin isatti hin dhaqamne akkamatti haaduu kuma keessatti dhufu. Maa dura atnaa hayyamuudha ati maa dura na hayyamne bara ati na hayyamu annaa taate khalaas gaafadhu itti qophaa'e gaafadhu jettu siree jira. Naa taate kan hin jiin kana osoo jaarsa namaallee osoo hin ta'in dhugaa naa taata osoo jaarsa namaa ilmaan na olmaan qabdu naa taate jechuun naaf taate si jechuun natti ulfaata. Amma ati si jaaladha jechuun nama jaaladha akka qalbii namaa hin cabsanii qalbii namaa absuun bareedu si siin jaaladhaa siin jee malee naa taate sirrii. Kan duba nabaatteenya si jaaladheetiin guyyoo si deebi'aa olaamii wannummaan si deemaa oluu furtanaa fi baraan si jaaladheetiin akkuma itti himadhu wallaalee deemu jira arrabbi kophaan fide nabaatteenya arrabbi fuula keenya dhaabedha siin jaaladha jeetiti adda nabaasi si jaaladhe hayaadha itti qophaa'e itti hojjettu si harkaa qabaa fi jaalbii si gade. Rakkoo qabu atiillee mirga na jaalatte anillee maaliin waluu danda'aata jaaladhe eegas na jaalatte. Si nama takka si jaaladhe kan jaalachuu namatti ulfaata waan ta'eef si jaaladha. Kalaas akkas taate galatoomii qophaa'itiin ballotti sima. Kanaafuu kalaas qa'iitii bikka jirtuuf raadee mana ijoollee bira taa'u jirtaami. Ijoollummaan nu dhageenyi fi balloo qophaa'itiin tima. Kalaas amma ijoolleen feetommoo dhiyaatu sitti qe'ee ol deebii kaa jooroo ijoollee ta'an galatoomii nama galaatti waan kaa tamama jee. Kalaas ulaa sanis dhufee godhu ulaa san qaqqabee asumatti hin taa'ee gaati qofaan kaacha'ee.
hordoftoota kiyya naasentee jirti. Dhibbarraa dhibba naasente. Asumaaniin balloo boombiitti dhoosu deemu miicoo nabaatiin jaaladhee naahan ni jeetiin boombiirra dhoosu deemu niin gaafadha jaahaa gaafatu miicoon akka naasente garte balloo waan narra buusu taa'u waan miicoo fi narra buusu taa'u walumaan laalla balloodhaas boombiirra dhoosa. Miiciyoo naasentee jirti dhibbarraa dhibbatti si jaaladhe naa taate khalaas eegat naa ilatte akkaan jaartii qabu sitti himeetiin jiran dhageessan waan hundaa ija keessanii gartan balloo kunni dhufeen boombiirra dhoosa. Balloo kutaa lamadaa irrattiin osoo kanan ta'in kutaa lamaradaattiin isiniif dhiyeessa akka nama manguddoof ta'ee dhufeetti isaas irra dalagaa. Miiciyoo gaa boodawaaniin je'uun hin beeku miicoon si jaaladhe naan jette miiciyoo boodumaan firraa sossobee piraankiidhaan si godheen jaanii kan waliin daawwannu ta'a. Hordoftoota keenya subscribe illee like share godhu nun dagatina. Bye bye. Dhibbarraa dhibba naasente.